Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya, har'aan tana haala kamiin weebsaayitii tokkorraa maallaqa ittiin argannu, karaa ittiin argannuun isin agarsiisa. Na hordofaa hanga dhumaatti. Ammaasiis waan asitti hordofamaa hundaa'u qalbiidhaan gamas gartee qalbii teessaniin jala deemaan isiniin jaa. Jalqaba gama YouTube kiyyaa haa dhufnu. YouTube kiyyaa haa dhufnu. Akkuma asirratti argaa jirtan, akkuma asirratti argaa jirtan, YouTubeni kiyyaas kunoo Modern Day jaa, Modern Day jaa. Akkasuma viidiyoo 770n qaba, subscribe 770, viidiyoo 366n qaba. Akkasumatti ajjalatti barnoota, barnoonni baay'een dabree jira, as jalaan dhageeffattanii. Gamanumaan karaa qophii kiyyaatti haa dabru. Jalqaba Chromeiidha seennaa jechuudha. Chromeiidha seennaa jechuudha. Chromeiidha seennaa jechuudha. Chromeii seennee, Chromeii seennee Clify jennaan. Clify, Clify, Clify yookiin akka asii gubbaa mul'ataa jiru kana Clicks Fly jechuudha. Clicks Fly jettaniiti irra barreeffattanii jechuudha. San booda Click Fly kunoo inni jalqaba irratti isin dhufe sign in siin jaa, achirra dhooytaa jechuudha sign in. Amma gaa bifa kanaan nu gaafataa jechuudha. Okay. Sign in start succession. Amma gaa maal gootan? Jala gabbuu ta'eeti "sign in with Google" kan jettu kana akkanatti irra cuqaaftanii jechuudha. Amma gamanumaan gara Googleii kiyyaatti na geessee jira. Googleii kiyya irratti dhaheen jira, ka jalqabaa kanarratti hin dhahee jira. San booda amma wanti kun an duraaniin banadhee waan hin jiruuf jecha akkanatti bahee jira jechuudha wanti kun as gubbatti amma. Kunoo wanni kun earning moneyn isaa akkuma jala kanatti mul'achaa jiru. Dateiin isaa, viewiidhaa fi earningiin isaa, daily subscriptionii, referral earningiin hundi isaa, waan namaa ergitee fi waan itti ilaalamee fi ammaasis linkii harkannaa ta'eetii fi hanqa daawwiidhaatii fi wanti kun ani akkuma asitti view countiin xiyya nam sadii ilaalee per day, per IP day, guyyaa kana keessa nama haga kanaan laalee jechuudha. Referral earningiin kiyya ammaan tana zeroorra jira. Average CPM kiyya zeroorra jira. Total earningiin kiyyaas akkasumas total views zeroorra jira jechuudha. Saniifuu amma gaa asirra dhufnaa jechuudha. Manage linkii isa jiru kana, manage linkii kana jalatti wanni kun waan baay'ee of keessaa qaba. Withdraw yeroo gootan, amma fakkeenyaaf akka withdraw godhuun kun "pending payment is being checked by our team, approve the payment has been approved and waiting to be sent completely, the payment has been successful, sent your payment account" kan hundaatitu jala jira jechuudha. Amma URLii kanarra maal dhoytan? Amma URLiin hin qaba, irrattiin dhawaa jechuudha. San booda asirrattis URLii kanuma itti dhooytaa jechuudha. San booda akkana fidaa jechuudha. Lama "domain is not allowed on your system, maximum is at least length is 30 characteristics" qabu qabaachuu qabaa naan jedhe. Saniifuu domainiin kiyya sirrii mitii jechuudha. Domainiin kiyya sirrii mitii jechuudha. Review setting statistics jala seentaniiti yookiin yoonii fi linkii amma fakkeenyaaf linkii tokko iddoo biraarraa fiduu jechuudha. Inni rakkoon qabu sumaa fida. Amma fakkeenyaaf linkii YouTube kootiitti galchee asi argisiisu, dubbiin qabu inni. Amma linkii YouTubichaa achitti galcheen si agarsiisa. Okay, YouTubeidha, achitti galcheen si argisiisa. Na hordofii jechuudha. Amma gaa URLii isaa kana No, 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 URL ka jalqabaa kaaseetiin YouTubeichatti galcha. San booda asitti alias jechuun kunillee isuma kanaatti galchuu. Amma isuma kanaatti galchu. Yoo barbaachisaa ta'e, liinkii viidiyoo laaluu barbaaddanii san galchitan, liinkii viidiyoo laaluu barbaaddanii isa san galchitanii jechuudha. Yoo isinitti tole isa san galchitan. Maaliif, ammaan asirraa argachuudhaaf waan YouTube koo asirra guute malee, inni an asirra guutuun faayidaa naan qabu. Isin ammoo maal gootanii, viidiyoo, fakkeenyaaf viidiyoo koo laaluu yoo barbaaddan, short video, fakkeenyaaf isin maal jettanitti barreessuu qabdanii, kottaa isiniin argisiisa. As seentanii jechuudha, as seentanii jechuudha. Amma asirra yeroo dhooytan, amma fakkeenyaaf amma short videodha tuni, asirra dhooytaa jechuudha. Short video hash gootee, hash gooteeti maal gootaa jechuudha? Short plus jettaani, short plus Minecraft, Minecraft, short plus Minecraft irra gadhooyta jechuudha. Amma viidiyoolee kana yeroo ilaalaa jirtutti, laal, viidiyoo kana yeroo ilaaltutti, viidiyoon kun amma fakkeenyaaf namoota baay'eedhaan daawwatamee jira jechuudha. Namoota baay'eedhaan daawwatamee jira jechuudha. Akkasuma kunis akkasumatti view namoota meeqa, 9.4 miiliyooniidhaan, kuni 4.8 miiliyoonii viewdha. Saniifuu amma iddoo san inni kun akkana haa ta'u, nuti liinkii isaa gartee iddootti argannu tana gartee. Iddoo deemnu tana dhaynaa jechuudha. Amma fakkeenya bakka ani itti barreesse tanatti gadhooyta. Laal, sii galaami? Sii galeemi? San booda amma asiis isuma amma reefu asi guutte sani asi guuttaa jechuudha. San booda wanti kun shorts alias only containing letter, number and dash and address alias didee jira jechuudha. Barbaachisaa ta'e aliasiidhaan malees numa hojjetaa jechuudha. Aliasis malee ni hojjeta. Amma gaa wanti kun akkana Facebook share, amma liinkii argattee jirtaa jechuudha. Amma fakkeenyaaf share Facebookiidhaa fudhadhee asirraan hin deemaan. Amma gama Facebookaa haa dhaqu, gama Facebookaa haa dhaqu, gama Facebookaa haa dhaqu. Fakkeenyaaf amma gara Facebookaatti nu geessa. Okay. Asiin namootaaf ergitaa jechuudha amma. Asiin irra dhooyte, namootaaf qaxxixa qaxxixaa, namootaaf ni ergitaa jechuudha. Ni ergitaa jechuudha. Ni ergitaa jechuudha. Amma asiin namootaaf ni ergitaa jechuudha. Sii galtee? Sii galtee? Amma gartaa asirratti 10 builds track Minecraft. San booda liinkii kana namtichaan gadhee referral liinkii teeti. Checking of the site connection is secret. Si galtee? Wanni kun liinkii teetii jechuudha. True cost of owning a core. Sagantii budgeting ilaala. Si galtee? Amma deebineeti iddoo jirru sanitti deebinaa jechuudha. Amma lakkoofsuma namni ilaaleeni wanti kun dashboardii irra si argisiisaa deemaa jechuudha, balance isaa as gubbaadhatti. Saniifuu fayyadamtanii wanti kun akkaataan itti kafalu akkaatuma biyyootaatiin wal dhaba. Amma withdraw kan jiru kun iddoo itti silaa maallaqa keessan baafachuudhaafis iddoo itti barreessitanii, profile keessan jala seentanii yookiin setting jala seentanii, profile isa jiru kanarra dhooytanii, asirratti waa'ee keessan cufaa barreessi, zip codeiidhaa fi stateiidhaa fi akkasuma WhatsApp numberii fi Skype number, Telegram numberii fi withdraw information. Withdraw informationii kana jalatti PayPalii yoo feete, API'dhaan, Paytmiidhaan, Payeeriidhaan, Bitcoinii, Binance Payiidhaan, USDdhaan, kun hundinuu bank transfer ammoo baankii yoo taate Indiyaa malee hin ta'u. Walletiidhaan ammoo bakka feete si erguu danda'anii jechuudha. Walletii fayyadamtaa jechuudha. Wallet inni hundinuu amma $3 yoo keessaa qabaatte, $3n keessan wanni kun siif ergaa jechuudha. Kallattumaan si ergaa jechuudha. Amma seera isaa asirra laaluu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf, for PayPaliif yoo ta'e, your email is not for India, emailiin barbaachisoo Indiyaa taate. For API, please add API, example ABC UPI, only for India recommended. Amma kuni nun barbaachisu. Paytm ads, verified wallet, mobile number, US insert. For Payeer, add your account number, for example. For Bitcoin, your wallet address. Amma nuti hundarraa tokkollee, amma fakkeenyaaf namni Afaan Oromoo dubbatu ka waan tanatti ka beeku hin jiru. Wanni nuti fayyadamnu, jara keenya, wanni nuti fayyadamnu international PayPal, PayPala fayyadamtaa jechuudha. Emailiidhaan banatteeti PayPalli isaa inni ammaas maaliin sii banama? PayPala paaspoortii teetii fi waan hundaa'u seera guuttee sii banama. Saniifuu PayPal banattanii, gama PayPaliin gara accountii teessanii PayPal sanatti ergitanii, PayPal irraa kallattiidhaan baankii feetan irratti PayPal irraa isiniif ergamaa, erguu dandeessanii jechuudha. Bifa saniin itti fayyadamuu dandeessanii jechuudha waan kana. Akkasuma referral linkii kana lakkumaatti namaaf ergaa deemtuuni wanni kun waan isaa sii kafalaa deemaa jechuudha. Wanni inni sii kafalaa deemu baay'achaa deemaa jechuudha. Sanboota yooniif rakkoon si qudamte ta'e, your classifying teamiidhaa jira, your support manageriidhaa jira. Start live chatiidhaan, amma live chatiidhaan fakkeenyaaf rakkoon tokko yoo na mudatte, as seenee irra barreessuu hin danda'a jechuudha. Akkamitti how to share link, share naa fidee jechuudha. Ono how to share link. Do you know what the Facebook and Instagram a great place to get people to click on your link? Those social network sites have to the potential to generate thousands of clicks. However, you are aware those sites belong to clicksfly.com. Akkanatti wanni kun ifiif qajeelfama sii kennaa jechuudha. Ifiif sii kenna, waan tokkollee sin dararuu jechuudha wanti kun. Wanni kun kana fakkaataa jechuudha. Ammaas kabajamtoota dhaggeeffattoota kiyya, linkii isaa yoo barbaachisaa ta'e, linkii isaa fuudheetiin isiniif kaayaa jechuudhaan, wanna koo jala isiniif kaayaa jechuudha. YouTubea jalaan isinii kaayaa jechuudha, viidiyoo kana jalaan isinii kaayaa, itti fayyadamuu qabdanii. Kana qofa osoo hin ta'in, viidiyoo kana akka namoota bira hunda bira gahu share godhuu danda'uudha qabdan. Kana qofaa miti, waan baay'een isin barsiisuudhaaf abdii qaba. Subscribe gootanii, like gootanii, share godhuu dandeessanii jechuudha. Akkasii, galatoomaa guddaa, ulfaadhaan isiniin jaa. Thank you so much.